Kuna maksanya rufne jo. Surprise goone namu chuda. Kuno kana fakkata bye bye. Ciao. Oh, chama bawattani jo. Kuno bakki kun Saasuzi jedhama warri beektaa yoo jirtu ta'e asii piyaasaa qabannaa piyaasaadha ammoo lammiin garuu baabura yaabbannu jedhee jira ani immoo baabura yaabbannan jechaaniira baabura yaabbadheen beeku dhugaa dubbachuudhaaf innaa kooyyee facce deemaa irra kooyyee facce gisee lammaffaa deemu kooti garuu mucaa nama achi fira nama daa'etu jira ishee eebbisuu dhaqnaa jechuudhaan ishee Chanarra dagaagee nawaame bosona keessa sila barbaachuun ana argu suuqa dhoksaasi nawaame safuudha kan. Hai kun hordoftoota keenya dhufnee jirra jechuudha kondominiyeemii kooyyee facce kunaan immoo daabboo baatee jira uffata baatee jira ani garuu isinitti mul'adhu kunoo kana fakkaata as keessi daabboon kaleessa toshee fiduu dhufee namaafi isiniin jedha kana fakka kun immoo moofaadha iyyuu manni isaa faayidha sada mana iyyuu wallaallee manicha dhufnee hin beeku achitti isinii waraabuu dhiisuu hin danda'a mucayyoo das ishee jechuu dhiisuu danda'a yeroo isaan garuu wal dhungatan dhokseen isinii waraabachuun ishee akkasitti naannoo kanaan jirra jechuudha kun obboleessa lammeetiin duubara jiru hin beektu isheen akka nuti deemaa jirru sapiraayizii goonaan jechuudha qoqqoranneetu dhufne isheen garuu hin beektu sapiraayiz jennaan amma yeroo balbala bana bilbilaa ka mana dhufnee hin beeknu isheen hin beektu መቶ ደረጃ 55 ነው እታች ነው ወይ ማን ነው ወርካ በደ 55 ከነጠ 54 አኑ ወርካ ሰመብረዳ ነው ላፈረተ 454 ማን ይሽዩ ወላ ይሻዶ በቃ ወይኔ አለቆ ገረነ አለቆ አቺ ገረና እንደ ለማይሽ ሸሚት ኩና ማን ወላለ ጆ ኩና ተሸን ሰባ kuna surprise goone shekana dachuudha akkam jirta fayyada nagaa keeti fayyuma nagaa malee kwa dis rakkoon qabu akkamati maal surprise si goone maksanya dhufne inni somni
Ani garuu har'uma dhufa irra itti menna maksanyoo siin jedhe. Isa mana meeqa seenne seene? Isa kana? Kun maksanyoo dhufne inni har'a dhufne ijoo. Sapiraayizii goonee namoo jechuudha. Kunoo kana fakkaataa baay'ee baay'ee. Ciao. Caammaan baafattanii ijoo. Gudeelchanarra dagaagee na waame bosona keessa silaa barbaachuun an argu suuqa dhoksaasi na waame safuudha kan